Ifaan egaa gara mana Ermeellaa deemee jira. Si kunuunsuu na barbaachisaa. Abrahaam kana booddee in argattu. Kaleessa sammuun isaa nagaan ture. Amma nagaatti wanta deebi'ee fi inni jireenya isaa eegaleera jechuudhaan jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube subscribe like gochuudhaan akkasiin na jabeessitanii siniin jechuu barbaada akkasumallee jechuudha. Egaa kuma sadii nagalchatanii too jirtu ammallee sinima habdadheen hojjedha jechuudha. Kallattii lama YouTube lama kan qabu ni beektu jechuudha. Tokko lammiif keessummaa kan jedhusi na jajjabeessaa siniin jechuun barbaada. Haa ta'uyyuu malee saayii dhugaa dubbachuudhaa fi maal isaa ta'u maali ifaan hanga kanaatti deemuun isa hin barbaachisu jechuudha. Dhugaa dhiiraa ta'uudhaaf yookiin immoo jaalatamuudhaaf jedhee intala namaa keessattuu immoo ulfaatteetti wanta ta'eef hanga kanaatti adeemuun isa hin barbaachisu. Kun safuudha dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Ermeellaan gochaanni gochaa jiruudhaaf gatisa kaffalchisuu sodaattee yookiin immoo dadhabdee osoo hin taane Abrahaam waan jaalattuuf akkasumas immoo obboloota isaa wanta kabachuuf jettee callistee jirti malee bilbila tokkotu ifaa gaha jechuudha. Namni tokko mana namaa keessa seenee hin ba'u maal fidda jechuun akkasumas immoo dubartii abba manaa qaba jettee ulfaa haala kanadhaan xoxoxoquun miidiyaa irratti barbaachisaa miti jechuudha. Ilaa isaa fi gootummaatti fakkaachuu danda'a kaameraa baatee dhaquun isaa jechuudha. Isaaf garuu salphinadha. Nuti immoo isa taasifamne jechuudha. Ermeellaaf immoo gaariidha jechuudha. Maaliif wanti inni gochaa jiru kun hangam gaariidha. Kana duras sababa dhiifama tamaa hin gaafateetu haala sanadhaan wanta sana irratti raawwatee jechuudha. Ammas illee akkas jechuudha. Ishii Abrahaam irraa gargar baasee Ruutaa fi ishii iddoo tokko gochuu yoo barbaadeera ta'e isaa iddoo tokko gochuu barbaadeera yoo ta'eera ta'e dubartii kana sukkuumuu dubartii kana xoxoquun maaliif barbaachise? Maaliif barbaachise? Xiqqeessuu fi akkasumallee namaatti kolfisiisuu irraatiin kana fi garuu namni Ermeellaatti hin kolfu baazawii jechuudha. Isatti kolfa malee isaan taasifa malee jechuudha. Abrahaam immoo qambarri wayii keessa galeera baazawii jechuudha. Kiyyoo wayii keessa galeera. Kiyyoo wayii keessa kan galche immoo obboleessa isaati jechuudha. Kan dabarsee waan hundumaatti iyyuu kennuu danda'u. Jaalalli yookiin immoo gaa'elli jaalalaan amanamummaadhaan waliigalteedhaan waliin haasa'uudhaan yaada wal jijjiiruudhaan malee dirqamaan gaa'elli ni ijaaramu. Dirqamaan gaa'elli ni ijaaramu. Dhugaan siniin jedhe. Daddarbannaan gaa'elli hin jiru. Baay'een keenya akkuma beennaa baay'een keenya hin beenna. Akkamittiin akka nama qabattaniiyyuu nama abdaniiyyuu osoo waan tokko namarraan hin ga'iniiyyuu akkatti nama dhabdan ni beektu jechuudha. Kun immoo ani hin beeku. Isa dhugaa gaaffii guddaa namatti ta'a jechuudha wanti ta'aa jiru. Egaan naqenni gaafa gara manaa dhaqee namni jedhu balbala gaafa qosoqqosuu balbala gaafa banteettu maayinneena banii jedheen. Eenyu faana dhufteenaan akkas mormashii dhiibdee yeroo isheen ilaaltutti Abrahaam biraan jiru. Eenyu faana dhufteenaan kaameraa imaaniin jiraate jirtadhe. Olaseen. Gaafa olaseen jedhu kottu waliidhaanii dabarsinaa sa'aatii guyyaa har'aa jedheen jechuudha. Yeroo kana keessatti mana keessa ilaaluu jalqabe. Manni kee baay'ee bareeda jechuun eegal. Ay mana jajuun koo dogoggoraadha dursee si jajuun qaba jedheen jechuudha. Achi booda mucayyoon sodaatte. Mucayyoo dhugaan siniin jedheen sodaatte jechuudha. Inde kun akka diffirinnetti sadhaam sanarraadhaan gargar akkoo miti dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Dubartii tokko mana ishee deemanii hanga kanaatti jechuudha sa'aat saaddaduu jechuun baay'ee ulfaata. Baay'ee jechuudha. Na kun normaalidha. Baazawii jechuudha. Mana Ruutaa jira Abrahaam jedheera mitiire. Ruutaan Abrahaam irratti hojjetti. Inni immoo Ermeellaa irratti hojjechuudha. Ruutaan gaa'elaaf Abrahaam hin barbaaddu. Haaluma ishii baachuu dubartiidhuma kana boochisuudha kan barbaachisu malee namni gaa'ela ofii barbaadu namni abbaa manaa ofii abbaa daa'ima ofii barbaadu hanga kanaatti miti. Hanga kanaatti miti. Mbeenakko hundi keenya iyyuu jechuun keessa jirramu. Sirrittiidhaan dhiira maal akka ta'e dhiira akkamittiin akka wajjin jiraachaa jirru akkoo hin beenna jechuudha. Kuni haarawaa miti garuu akkatti miti maaliyyuu haa ta'u xibbaa xibbee irratti taphatanii har'a galgala argitu goolee jechuudha. Iyyuu shurrubbaa kudhaadhee jira kinoo akkasittidha.
maaliif jennaan biraan deema waan ta'eef bakka goolii sana jechuudha. Galgala dafan isaan viidiyoon gallakkisanii ana la taa'ee viidiyoo hojjechuun baay'ee tokkodhaanii na dadhabsiisaa jira. Inoo'aasii isa biraan immoo akkana dhukkubsinitti meerame tiree ani jechuun akkatti nana laata nama nagaas ittiin fakkaadhu garuu dhukkubsachaa jechaadha. Kan inni hojii hojjechaa jiru alfaatu waaqayyo harka qaba miila qaba qormaataan qaba malee garuu wanti hundumti kooyyuu nagaadha. Waaqayyo gaariidha mee maalumaaf isin jechuu barbaadeni garuu dhugaa dubbachuuf ani hin beeku jechuudha. Ani hin beeku mirga guutuu qabdi qabsiisuudhaaf akkas ta'uu fi har'ammoo deeffa'ii buziyyeen fa'i hin dhufu. Abraamis immoo maalirra akka ture immoo hin dhufu jechuudha. Viidiyoon irraa viidiyoo xorrinnateeti. Viidiyoo dibdibee jechuudha. Maal jedhame? Siras maal jedhama? Dhugaa dubbachuuf taanan jechuudha. Baay'ee nama jibbisiisa. Humnaa hool jechuudha. Hojii isaan hojjechaa jiran. Hojii salphinaa. Dubartii ulfammee maal godhi jedhame maal godhi jedhanii sayyummoo bareedee dhaqe jechuu isaati mataa isaa muraate. Uumachaan kun saasxalaa dhugaa dubbachuuf taanan akkatti nama jibbisiisu jechuudha. Kiyyoo keessa galta baazawee jechuudha. Dhugaan sin jedhe sitti fakkaatiin namni lama namni sadii si jajjabeessina waan magaarii waan hojjette wayii fakkaatte ajaa'iba. Gaa'ela Ruutaa fi gaa'ela Abiraan walitti deebisteetiin galateeffamta. Miti hin galateeffamtu ati salphataa. Obboleessa akkatti miti. Obboleessi akkatti miti. Si jechuun qaala jechuudha dhugaa dubbachuuf taana kan obboleessa kee ajjeefte jiraachuu obboleessa keetiif hawwiin qabdati. Jiraachuu obboleessa keetiif gammachuun qabdati. Insobda malessa. Abiraamin dhabuun barbaadu jettee malessaayi. Omaanan goone sin dogoggorsiise kan jaalatte si jaalachuun qaba. Kana booda baqqaa jedhe. Gowwaan inni sun immoo jechuudha moonyi ani dhiiruma gowwaan jibba. Dhiiruma of qabuun dadhabne dhiiruma tasgabboofte yookiin immoo jabaa taate utubaa taate mana ishiin ijaarran hin jaaladhani dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Dhiiradha bakka maqaan keessa maaliif dhiira ta'ere? Inde dhiira maaliif taate? Rarraastee sila deemtee fokkoo miti mee? Hojiin agarsiisu dhiirummaa kee agarsiisudha. Inni ifama jedhee dhibba hamaniira jettee gaafa mana agarsiistu sana jechuudha. Baazawee osoo gaafa sana dhaqee mana yoo arguu yoo baateera yoo ta'e ifaanii karoorfateera waan ta'eef osoo goodaatti yoo ifama jedheeni mana kee dhufuun barbaada buna danfisiitii na eegedheeni haala tooftaadhaan inum bira dhaqa ture jechuudha intala bira jechuudha elmi bira jechuudha. Abiraan bichaa sila mana agarsiisee fi ammallee rakkoo miti jechuudha. Garuu kuni akka taa'inti nama manuu kachabaa waan ta'an maaluma fakka ishiin jaalatte yoo na dhiba jechuudha. Ishiin immoo qalxaaf jechuu barbaadde yeroo hundumaa ukaataa keessa baatee bakka jireenya ishee jiraachuu barbaadde jechuudha. Inni garuu achuma keessa garmaama jechuudha. Nama Ruutaa faanas hin jiraatu. Ruutaa faana hin jiraatu kan Hermeellaa faana yoo sodaachisaadha Abiraamidhaaf jechuudha. Miti dhiira qalxaafaa, miti dhiira hubataa, miti dhiira dhaabbataa. Bishaan gabatee keessa beektu miti wil jedha bakka. Wallisa jechuudha keessa dhaabbachuu hin danda'u gaafa wanni ta'ee jechuudha. Abadan. Ani hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf taananii kun maal jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf maal argaa jirra garuu maaltu ta'aa jira? Akkamitti himee jechuun akkamittiin jaalallee obboleessa isaati akkasitti xuxuxuqaniin akkamittiin akkasittiin hammasa? Mucayyoon cannaqamte waan gootu dhabde waan fuutu wallaalte jechuudha. Gadhee saasxalaa bannaataa jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Ammoo wanti si yaada Ruutaadhaaf yaadeeti. Gaa'ela isaa iddoo tokko gochuudhaaf kan isin jettanii kan immoo odeessitan immoo jechuudha. Ifaanii abadan Ruutaa fi Abiraamin iddoo tokko gochuuf miti. In odeessa malessa. In odeessa malee. Jibban talti kanarraa qabu baachuuf bakka. Xiiqii ficcisiisuuf. Malee koo Abiraam koo ifaa miti. Maali wanta ifaan filatee fi Abiraamitti jiraachuu qaba? Kan mana isaa dhaabee jiru kan akkoo wajjin hin ciisu koo Abiraamidha. Hin barbaaduanii wantoota yeroo darbaniitu natti dhagahama. Wanta ta'ametu natti dhagahama. Maatiif hana tuttuqqaan baay'ateera wanta ta'eef hin fedhu jenneen isaan. Ani firkuu dhugaa dubbachuuf tana baay'ee nama jibbisiisa jechuudha. Baay'ee nama jibbisiisa garuu shin na gaddisiisa yeroo inni akkas godhu jechuudha.
yeroon akkasitti xibbaati beeratti taphatu jechuudha. Hayyee akkatti walitti deebistanii waliin jiraachistan nu agarsiisu jechuudha. Mee maali akka inni ta'ee fi eessa akka inni ture dhuguma manna Ruutaa bira ture akka inni eessa ture nu agarsiisu. Garuu dhuguma Abrahaam achi dhaqeera taanaan dhugaa dubbachuuf iddoo wayiitti efaanumti waameetu iddoo wayiitti affeerraa wayis godhee fi kutatee ka'eera waan ta'eef anatu karaa argate nuti kaleessa araarsuudhaaf waan baay'ee taasisneerra jedheen obboleessa isaa jeefitti haasayeera miti anatu karaa argate jedhe. Karaa inni argate sun immoo karaa obbo Cabbeewota irraatiin kan hafe omaa jechuudha. Waa godhee waa itti godhee sana boodee laatee fi yookiin obaasee eenyuun filatta jedhaniini yookiin viidiyoo irraa waraabuu yookiin bilbilaan irraa waraabuu danda'u kinoo akkas jedhem jedhu fidatanii dhufanii jechuudha. Kun immoo buziyyeen bilti dhakko buziyyeen argitan miti amantaa wanni dhakko bilti rasijjamar jechuudha. Kuni maqaa Yesuus yoo jiran iyyeerraa ba'a dhugaan siniin jedhe bakka iyyeerraa ba'a amantaan kamiyyuu immoo hin baasaa fuura bazawee inde akka amantaatti iddoo amantaa isaatii geessu waceerraa ba'a gaaf sana isin salphattan hin qaanoftan isiniin jedhem sijjamar jechuudha. Gaaf sana isin argineerram gaafuma jalqaba isaa keeyyadhutun baas obboleessa ta'ee jechuudha. Mujujaa dhugaan siin jedhe jireenya keen jiraattu ati dubartii meeqa dheeste si beennam dubartii meeqa umurii kee kana keessatti har'a Abrahaam waggaa meeqa jettaniitu waggaa 25 maal jettan waggaa kana keessatti jechuudha akkasiin jettan 25 ta'uu keessan hin beeku garuu meeqa jaalattati isaan booda dhawooti meeqatti galtee meeqa si harkaa bu'e kan keen sirreeffattu dura kan keen bareeffattu dura aarsama kaffalchiifta boolleen taane keessa magalchisiisa wanti hundumtuu jaalalaan bakka jaalalaan wanti jaalalaan ala hin ta'u maqaa irraatiin kan hafe jechuudha. Xuraa'ummaa irraatiin kan hafe jechoota irraatiin kan hafe hin ta'u. Wayinii guddeeffallaa wayinii bara maalii keessa jirra garuuti yeroo tokko dhugaa dubbachuuf taanaan wayinii jedha. Anuu fi kuutuu osoo hin taane dhaloota boruu dhufaniif hin beeka akkan dhala godhadhu. Dhala koo boruu dhuftu maali baraatti maali argitiin jedha. Yeroo tokko immoo warreen gaggaarii ta'an warreen barnoota gaarii warreen bakka hojii gaggaarii hojjetanii dhala isaanii waan gaarii barsiisan immoo miidiyaa kanarraa immoo gaafan arge immoo waa kan argu. Waaqayyo akka barasaa keessatti nama hin dhabu jedha dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha immoo abdiin horaadha jechuudha. Ofii koo mitanii kan yaadu baasawee wantoota amma ta'aa jiran kan maaliif jenna ani bakka waan hunduma sana iyyuu bira darbeera waan ta'eef umurii koos miti waan ta'eef jechuudha sun haalli sun jechuudha. Amma ta'e nan beeka akkaataa namni ittiin jiraatu ani intala baadiyyaati. Intalli baadiyyaa immoo yookiin dhaloonni baadiyyaa kamiyyuu akkamitti akka guddanne ni beekna jechuudha. Isheen nama baadiyyaa keessaa baatuyyuu babbadaa jirti. Warra dhufaniifoo maali galaan? Dhugaa dubbachuuf maali galaan? Kanas kan namatti barsiistan. Hundi isaanii hojii wal fakkaatu hojjetume mee maartii ilaalame haala sanadhaan intala waamee intalli gaggabdee obbeettee achitti maal jettee isheenis hin sobdi jaarsummaa maalitti ishiidhaa dhufee isa kan afaan wal loltee kan maali eessarraa jaarsummaa dhufe diraama isaaniitiin maleessaa'e. Tinsuu ilaalaa tinsuun qalabatii qubatti keeyyattee qalabatiin bal godhee quba na gubee jette. Shakkaaf itti keessee jechuudha. Eshi. Tsiggee immoo ilaala intalli waan taate immoo dhuftee Tigiree waan taate dhuftee jireenya isaanii akkattiin jeeqaa jirtu. Yaab dhugaa dubbachuuf taanaan baga baqate jedhani kaleessa. In kaate jalaa waaqa in baqate jalaa jechuudha. Baga jalaa baqate. Akkasittidhaan malee hin ta'u bakka yeroo hammaa kana. Middinoo qoy maaliidhaan jedhamu wantumti ta'aa jiru kun maaliidhaan jedhamu. Afuura bara dhumaa sanatu gallakkifame moo takaallaarraa hiikame maaliidhaan jedhamu. Maaf dhaloonni jallate maaf dhugaarraa gorre baqa. Ajab dhugaa dubbachuuf tanan baay'ee tokko kan nama gaddisiisudha. Wanti gaariin hin jiru, hojiin gaariin hin jiru.
bakka baay'een isaanii jechuudhaan maraatanii haadha abbaa isaanii kabajanii bakka maraannee qullaa deemnee qarshii argannuudha malee lammii isaanii dhaloota isaanii wal dhufanii viidiyoo keenya dhaloonni keenya ni ilaala ijoolleen keenya ni ilaala ummatumayyuu hin jiru. Dhugaan sinin jedhe hin jiru obboloota. Gooftaan koo sinaa eebbisu sinan jaaladha eebbifamaa sinin jecha subscribe like naa gochuudhaan immoo anuma daalatti mana madaamina jajjabeessaa sinin jechuun jaaladha. Warra tokko immoo wantoota garaagaraa jechaa jirtu jedha ani siniif eeyyameera sinitti hin qabamu sinin jechuu barbaada ani anadha bakka kanaaf isa sin jettan gaaroonni jirtu warri na jajjabeessitan garuu warri wantoota garaagaraa jettanii ani sana miti ani intala shawaa intala abbaa gadaa karaa haadhaa karaa abbaa yoo barbaaddan ani warra gadaati. Warra safuufis safeeffata beekan irraa dhaladhee guddadhe indoomi gadda YouTube bareeni waan baay'ee ta'e maleessaayi waan baay'ee keessa galee maleessaayina inni kun immoo amala miidiyaati malee ani jireenya koo keessatti mana koo keessatti eenyu akkan ta'e sirriitti nan beeka jechuudha. Fakkeenyaaf isaan umtiyyuu amma warumtiyyuu miidiyaa kana hojjetan iyyuu mana isaanii keessatti sana miti isaanii miti sana miti miidiyaan kan biraa abbaan sun kan biraa jechuun isin barbaadeni guddaa sin jaaladha eebbifamaa.